waltajjii waa tokko yaadadhe sammuu kiyya keessatti mee kaadhimummaa murteessuudhaaf kaadhimmaatti galuudhaaf yeroo murteessitu sanatti maaltu akka ati murteessitee kaadhimmaa kanatti seentu si taasisame? Ati immoo kan darbee fi galateeffachuu jaallatta yeroo hundumaa. Maarree sirriidha. Haa ta'u ishee erga na gaafattee kan murteessu kan na taasise kaadhimummaadha. Yaadatta ati yeroo nama sadii mana barsiisotaa keessatti walitti qabdee wangeela nu barsiistu tokko gaafa sana akkati nama waaqayyoo taate gaafatti wangeela barsiistu hubadhe. Inni biraa immoo gaafan si ilaalu waan sirraa na hawwate jira. Mataan har'a sirra hin jirre atiin sitti baay'ate kana gaafa sana guutuu ture. Nyaarra irra sirraa dhumes gaafa sana anfaarroodha. Isaan kunillee na hawwatee jira keessa kootti. Hunda caalaa immoo Waaqayyo si haa eebbisu jaalalaaf kabajati. Yeroo hunda naa qabdu jaalala hin jijjiiramne kabajati namoota keessatti naaf qabdu akka murteessu na taasise. Isaa kana kan kanatti na galche. Namatti tola. Haa ta'u mee dubbii kaasedhan kan koollee narraa gurte. Haa ta'u maaltu akkati murteessitus taasise. Anaan immoo wanti na taasise akkanani kaadhimummaa kanatti seenee gaala kanatti dhufu kan na taasise wanti yaadannoo sammuu kiyyaa ta'e wanti sammuu kiyyaa keessaa hin banne wanti tokko ture. Waan guddaa. Innis maalidha? Waaqayyoon sirriitti kadhatta. Waaqayyoon jabeessitee hin kadhatta. Inni kun na harkiseera. Yeroo Waaqayyoon kadhattu kana ishiin kun odoo kiyya taatee wajjiniin Waaqayyoon kadhannee Waaqayyoo wajjiniin imala keenya gaa'ilaa keessa seennee kan jedhu murteessee kan biraa immoo bareedinni kee kun lafatu si wajjin bareeda. Yeroo ati deemtu uffannaan kee adeemsi kee kunis na harkiseera. Dabalataanis akkasuma ilaalchi ati dhala namaatiif qabdu pozitiividha. Ana dabalatee jechuudha. Kanaaf inni kun akkan gaalatti seenu yookiin immoo kaadhimummaa keessatti si wajjin ture gara gaalaatti dhufu na taasiseera. Waaqayyoof galannaa ta'u har'as sin kabajaa sin jaaladhaa. Galatoomii har'as jaalalaaf kabajanaaf qabdu ulfaadhu sin jechuun jaalladha.